Na fuudhii haadha manaa na godhadhu san booda irraa hin hiika. Qoosu jirtaare. Maaliif? Qoosu jirta. Maaliif hin qoosu? Uleen ajjeeste uleen ta'ee guutuu na tumte si geessi. Akkana garaa na gubdee miti siin agarsiisanis. Amma maal si wayya? Siin ajjeesa. Nama meeqatti hojjetete siirii tana? Na ciniinte. Haa si ciniintu dawaasee. Kai, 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 kai. Isi. Baala kee. Hayyicha sanyii goota yoo tuqan lola sagolachuu beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya jirra jirtu nageenyi keessan akkam fayyaa jirtu bakka jiraattan kunoo akkanatti hidhee jira. Saadaa maaliif hidhee jechuun keessan hin oolamu. Saadaa wanti inni hidheef yeroo inni ani isii tana waa himsiisuudhaaf tume saadaan wajjin na tumti. Akkaan isii tana gadhiisee isiin deemtuu barbaaddi. Dheengadda akkuma viidiyoo daawwattan kaleessa akkuma viidiyoo daawwattan saadaa fuudheetiin bakka itti qaraa isin geesse. Bakka sanii yeroo namtichi nama baay'ee qaraa jalaa baddeeti kaatee dhufte. Baga dhufte. Anaa isii tana himsiisuu bira ga'e dhuftee na harkaa facaafte. Yeroo takka ilkeen na nyaachuu na deemti. Yeroo takka mukaan na dha'uu na deemti. Yeroo takka albeedhaan na waraanuu na deemti. Sababa saniitiin isii hidhee firraa kunoo kanaaf akkanatti hidhee waan tokko qofa wanti inni an barbaadu irraa. Namicha sanitti na geessite, namichi san na agarsiifte, yoo isii dandeesse irraa hiikte, dhalsi ta'e. Dhalsi ta'e sitti beeku jiran. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya namtichi itti haqara hojii isaa fuudhee bira geesse namicha san natti mul'isi naan jedhe. Namicha siirii isitti hojjete san natti mul'isi jedhe. Amma har'a isii hidhee miti poolisa fidee isii qabsiisa. Siin baata. Lakkoofsa namichaas kan ittiin bilbila asaa dhufu isii tanarraa hiiku. An namtichi sanuu hin beeku bar. Namtichi sanuu hin beeku an bilbilaan itti haasa'e bilbilaan itti hin beeku an namtichuma sanuu. Namicha sanuu hin beeku. Ee Akkam namicha san hin beeku? Hin beeku gaa bilbila qofaan itti dawwalee itti haasa'e Eh? itti goosisee khalaas. Hin beeku an isumaa. Bilbila akkam bilbila nama goosisan? Khalaas bilbilaan itti godhe. Amma kaa ulees cuuftee sillee waraane Ayyee maaltu hafe ree? Wanni siif hin jiru ree? Wanni hafe hin jiru. Kanarraa wanni hafe hin jiru. Ee. Firraa himi namicha itti nageessi har'a poolisaan si qabsiisu deema. Namicha ni himu jee namicha naatu itti dhaqee irraa hiisisa malee. Ha? Namicha ni himu bakka inni jiru. Poolisiin si qabsiisa? Poolisii maana qabsiisa? Poolisaan si qabsiisa. Si dadhabee miti. Si tume. Du'eetu bada malee raqa namichaati sitti hin kannu. Dhaqeeti sirraanii kun isinis tanaa mee irraa hiiku. Hai. Hin dhayin hidhiis. Hai. Hai. Hin dhayin. Hai, si siqirra. Siq. Siq ati garas. Siq. Siq. Hin Siq. dhayinii siin ga'u jira bara. Hin dhayinii. Dhayini. Ee. Hin qabatees. Ati gattaa'i. Gattaa'i. Hin kannu jee bara Hai. raqama namichaati sitti hin himu. Irraa isin hiisisu kunoo isin tana irraa mee ayyo. Poolisaan si fida gaa. Fidi Poolisiin deemi. akka si fanniftu ni Deem beekama. fidi poolisuma sana. Kenna nyaachuu deemti. Siq isaa sagal. Siq. Kai siq. Siq achi gatta. Sii bara. Dhageeffadhu. Hin jee bara. Irra deebiin si waraana ammas. Kana waraante sunu siin ga'u. Annin deemaa yoo na gadhiiste hoo. Eessa deemta? Eessa deemta? Haadha mana kiyyaa kana goote? Hin Eessa hiiku deemta? jee bara irraa hin hiiku. Hinumaa ableen diramee tumameetiin si himaa si hiikaa irraa. Eh? Eessa deemta? Haadha mana kiyyaa kana goote? Haadha mana keetii ganaa bar isii miti anaatu haadha manaa sii ta'a. Akki haadha mana naa ta'a. Eh, Isii kana goote? eh. Amma isiin gama akkanumatti taateessu. Isiin amma gama kee lolti. Gama kiyya loltee. Siqa siqa jettee siqa. Asii miiti hin jedhu. Bari ni Kaa'e jee. isii na geessi. Namichatti sin geessu. Namtichi isitti dheengaddan kaleessan qaraasise. Namicha san bira na geessi. Biran sin Namicha geessu. bira na geessi. Sin geessu. Namichi sun Oromoodha moo Yamaniidha moo Suudaaniidha moo maal? Abbaa fedhe anuun beeku waan inni ta'e. Eh? Anuun beeku waan inni Suudaaniidha ta'e. Suudaanidha. Suudaanii Oromoo? Suudaaniin isaan beeku waan inni ta'e. Akka afaan Oromootti haasoftu toore. Ni beeka ree afaan Oromootis. Gattaa'eeti. Isiin dhayini dhiis maal godhu jirti? Isiin nagaan taa'u jirti. Hai. Gattaa'e. Kai siqi siqi. Kai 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 isi. Baala kee. Baalagummaa keeti kun hundinuu. Siin baana bara. Siin baana. Maali? Hayyee dafi. Sitti mee bar? Dafii siin jee dafi. Maaliin dafa? Itti sin geessuu sin jee. Taa'i bakka takka taa'i. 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 Ol garagali narra. Irraa hiiki haa teessu irraa hiiki. Maaliif hin raayaa? Dafi mati. Itti sin geessuu jee itti sin Dafi geessu. namicha na keessa. Sin geessu namichatti. Namicha na Sin keessa. geessu. Achi nu hordoftunis. Achi taa'i. Saada achi taa'i. Gad taa'i. Gad taa'i. Taa'i gad. Yalla. Siin baana bara. Bar hin geessu jee itti sin geessu afaan Oromoon beeku. Ati lubbuu ta'e tana. Lubbuu takkuma beekadhu. Lubbuun takkumaanis Aywa. haajaa irraa hin qabu. Ol baati malee gadi hin baatu. Aywa lubbuu tiyya haajaa hin qabu. Kalaas. Kanaafuu Kanaafuu itti sin geessu. namichi siin nan geessitu. Sin geessu. Yoo nagaa na gadhiiste anaaf Du'uu barbaadda, du'uu barbaadda. Du'uun barbaada. Du'eetiin bada malee itti sin geessu. Nama meeqatti hojjete siirii tana? Nam takkatti hin hojjenne si malee. Isuma tanatti hojjete. Aywa. Sababa maaliif hojjete? Sababa gizee meeqaan irra deebi'ee si hima. Qabeenya isaatiin qabuu deema. Buufachuuf hin deema akka jettu sunoo. Qabeenyaaf na barbaadde? Waan si barbaadeef hunda sitti himee bara. Qabeenya Amma miskiintichi tanarraa hiiku. Irraan hiikuun sin jee akkan irraa hiiku yoo barbaadde na gadhiisi nagaan deemeetiin irraa hiikaa. Akkanan na tumaa na diraa immoo irraan hin yoo na fuutee haadha manaa na godhatte irraa hin hiiku. Anaatiitu nama akkanaa haadha manaa godhata. Akkana dhamaaf. Yoo ka isii rifattu taate Akkana dhamaaf. akkas godhu. Maaliif si dhamaas? Akkana maraachituuf hin haadha manaa si godhadha. Sin maraachu. Sis hin dhamaasu. Ati qoosa jirti. Qoosa jirti. Qoosatti maaliif hin jiru? Qoosa jirti. Qoosaa miti. Qoosa jirti. Qoosaa takkatti hin jiran dhugaan baana. Na fuudhii haadha manaa na godhadhu nin dhiisa. Na fuudhii haadha manaa na godhadhu san booda irraa hin hiiku. Qoosa jirtaare. Maaliif Qoosa jirti. maaliif hin qoosa? Uleen na jeefte uleen ta'ee guutuu na tumte si geessi. Na ciniinte. Haas ciniintu dawaaseeti. Na fuudhii haadha manaa na godhadhu san booda irraa hin hiiku. Haas ciniintu dawaaseeti. Hin keessa hin jenne kanaan. Taa'i. Taa'i bakka takka. Taa'i bakka takka. Taa'i. Achi ol siqii taa'i ati. Siin baanaa. Maali? Dubbadhu maa ta'e? Dubbadhe egaa. Dubbadhu maa Waan ta'e? siin jee godhe waan nan siin jee godhe. Amma kaleessa irraa ilaa irraan tana agabuu si jenne. Aan agabuu baatiiwwan hin ta'a guyyaa tokkaa miti. Baatiiwwan. Aywa. Amma ati wanti ati feetu maali? Sitti mee bar waan nan fedhan sin fedhan sin Hin jechu hiikamoo jira. hin hiitu si kanarra. Hin hiiku hanga waan nan fedhu naa gootutti. Hin hiiku. Irraa hiikamuu irraa. Irraan hiiku hanga waan nan fedhu naa gootu. Siifiin godha irraa hiikee. Hayyee dura naa godhu. Dura naa godhi. Akkam sati? Akkas egaa. Waan nan godhu yoo naa hayyamte waan nan fedhu yoo naa hayyamte. Waan feete siifiin godha haadhuma ilmaanii tana naa hiika. Hayyee dura naa godhiiti achi booda. Irraa hiikii siin jenne. Dursa narraa hiiki. San booda osumaas teenyu waan siin jiru raawwadhu san booda immoo irraa hin hiiku. Kanaa achi hiiktu jechuudha. Kanaa achi hin hiiku. Anaatti. Du'een bada malee. Anaan nama akkana haadha manaa godhata. Najjeeftee beekee dakalee na tumu jirta. Anaan nama akkana haadha manaa godhata. Uleen najjeeftee na dhiisi. Hayi. Taa'i. Deema Harree. Hiika malee hiikamati. Hin hiiku. Naa godhi waan inni naa godhi siin jechu jiru. Waan inni naa godhi siin jee naa hayyami dura. Naa hayyami. Maaliif si hayyami? Maaliif siin jeen? Ati nama akkam isaati donqooroo waan takka hin beekne. Anaaf donqooroodha. Si Ana eenyu donqooroo. namni biraa. Donqooroon takka teessee jirti. Harree diidoo. Narraa hiikme. Narraa hiiki. Maaliif sirraa hiiki? Hidhaan hiita kana narraa hiiki. Maaliif sirraa hiiki? Maaliif sirraa hiiki? Maaliif sirraa hiiki? Narra jeesanii narraa hiiki. Maaliif sirraa hiiki? Narraa hiiki. Maaliif Narraa sirraa hiiki? hiiki daga lakkisi walba najjeesi jiru. Taphatu taa'i. Taa'i. Hayi. Taa'i. Taa'i gad. Baala gee. Najjeessu barbaaddaasi? Siin ajjeesa. Najjeessi dubbiin lamaan baatu beeka takkuma baati dubbuun. Dafii fi raashii tana irraa hiiki. Irraan hiiku. Hayi namichi bira na geessi. Isiin akkanatti umriitti Namichi jiraatti bira yoo na narraa yoo na ajjeeftee beeka. Namichi bira na geessi raashii. Isin geessu. Ati gad taa'i tan akka waan isii na godha yeroo. Taa'i gad. Siin baanaa. Narraa hiiki. Siin baanaa. Isitti sirraa hiiki. Narraa hiiki. Maaliif godha sababni sirraa hiiku maali? Isin geessu namicha bira narraa hiiki. Sababummaan sirraa hiiku sun maali? Deemeetiin irraa hiika narraa hiiki. Deemeetiin namicha bira dhaqee irraa hiikaa irraa hiika. Namicha kan bira deetee irraa hiikte. Namicha san bira. Hin dhagu jenneeti. Namicha hin beeku Yoo jenneeti. nagaan na gallakkiste. Hin waa akka neete amma. Siifini muka. Afaan tokko keessa arraba tokko jira malee jechoonni baay'eedha beekaa. Siini mooyyee. Ati Siifini jechoota immoo yoo na gallakkiste. jechoota 120tti haasoo jirtati. Sin baanaa Na gallakkise. Hayyee bilbili namicha san as Namicha ittiin bilbilu ittiin dhaqa miila kiyyaan itti dhaqa namicha. Maallaqa doolaara 1000 kati duraan kafalte san kuma akkasiitiin sii kafala jiini namicha amma yaam. Namicha asitti yaamu jeewa namichi nama jala hin deemu. Dafi kun Namichi nama jala hin deemu. qabe. Namichi hin deemu nama jala. Dhaggeeffadhu bakka itti dhaqanii bakka itti dhaqan. Ammumaan kana hin beeku hin jenneeti. Ati akkam na sodaseeti? Hin beeku jettee mon jedhe. Hin beeku ittiin dawwalu as taa'ee. As taa'ee ittiin dawwalu. Eessa ta'e eessa Ittiin dhaqa bakka inni jirutti bakka inni jirutti itti dhaqa bakka inni jirutti itti dhaqa bakka inni jirutti itti dhaqa Eessa dawwalta? ittiin dhaqan jira. Eessa ammaa maan tana hin beeku jedhutti hin jirtu ati. Sitti himuun barbaanne egaa sin barbaachisu sitti himuun. Hai hai. Kun ofirraa hiitesse. Kanaas si dadhabeeti. Duraanuu si dadhabeeti. Dhiisi atis hiikkachuu barbaaddeef. Hayya dhiise kalaas. Hiikkachuu baala gee. Dhiise. Dafa iyyaa himi amma dafi. Dafi namicha yaami. Namicha yaami dafi. Namicha asitti yaamuu nama jala hin deemu. Dafi Namichi nama jala hin deemu. Namicha yaami. Namichi nama jala hin deemu. Dafi natti himi lakkoofsa isaa meeqa? Hin himu. Meeqa lakkoofsa isaa? Hin himu. Himii siin jee. Bari hin himu hin Isin deemu. ajjeesin ammoo zaara. Du'uun barbaada. Isin ajjeesin. Du'uun barbaada. Maaliif du'uu barbaadda? Waan asii kana gooteef du'uu barbaadda? Laa. Waan ati dhableen na dirtee ila kalee na tumu jirtuuf. Uleen na ajjeeste. Kalaas ni gaa uleen irraa dhiisi. Hayi. Himta moo hin Hin himu. himta moo hin himtu? Tai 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 tai. Himta moo hin himtu? Hin himu hin jee. Himta moo hin himtu? Hin himu. Himta moo hin himtu? Hin himu. Him. Hin himu na ajjeeste. Dafi itti bilbili. Hin himu. Bilbilitti. Hin bilbilu na ajjeeste. Itti bilbili dafi. Hin himu. Bilbilii siin jedhame. Hin bilbilu. Tai. Xiqqoo tokko harkaa kan godhin. Tai bakka takka. Amma maal si wayya? Siin ajjeesa. Wanni. Siin ajjeesa. Deemaa. Tai. Tai deem. Siin baanaa. Deebi taa'e. Daawwattoota hordoftoota keenya hin himuu jettee jala murtee jirti. Irraayis ni hiikuu namichatti sin geessu namichaas hin fidu jettee jirti. Maaliin godha? Yoo inni poolisa fides nama irraa hiisisuu miti. Nama namicha sana hin warsiisuu miti. Yoo inni kaarabaa itti kaa'e malee yoo inni elektirikiidhaan isii azzabe garuu waan hin turetti fakkaata. Mee maal gochuu wayyama? Siin baanaa bara. Hin himtu? Hin himu. Nan geessitu? Deemsi poolisuma sanuu hin himu. Hin himu. Poolisuma sanuu fidi waan ati hin qabsiifne isuma hojii akkana godhe jee. Haa ana qabsiifta? Anuma qabsiifta. Si afaan arabaa kanallee hin beekne yoo ati hin qabsiifne deemsiti. Afaan arabii sirraan beekaa jira. Narra beektu hayyee wallaalla. Sirraan beekaa. Dura fide kaa irra Amma beeku. Kaa irra beeku wallaalla hayyee kalaas. dhiisi kamma. Natti dhaabbachuu dhiisi ma. Hayyee amma sirraa hiikanii? Ati taa'i ammoo ati uleen si quubsati. Wanni inni si dheellee illee hin beektu. Waan inni si dheellee illee hin beektu. Siin baana. Ammaan tana namticha isa yaame. Ana akkanaaf doolaara 1000. Namticha yaamu jee. Doolaara 1000 sana na akkanaaf. Namichi hin dhufuu na jala hin deemu bakkumatti walitti dhaqe malee gisa meeqa sitti. Ee isa bakka itti kan itti dhayitu. Bakki anaan beeka gaachiin dhagaan gallakkisi ni deema. Asii gadi dhiise asittuu deebuun deemtu. Asitti maaliif hin deebine? Ni Deebuun hin deebi'a. deemtu. Irraa hin hiika deebi'ee. Akkam? Naga lakkisi deemeetiin namicha manatti itti Si dhaqee gadhiisuun abadan numa hin jiru. Hanqa isiin tun fayyitu. Kanas gaanis as taa'ee waan takka wanni hin Hanqa isiin tun fayyitutti mana kanaa Anis gadhuun kan as jiru. taa'ee isin fayyisu numa hin jirreen siin jee bara. Ha? As taa'ee isin numa hin fayyisu anis. Yoo waan an siin jee naa raawwatte malee yookaan immoo deemee namicha dhaqe malee waan takka as taa'ee hin fayyisu. Balaan si raawwadha. Balaan si raawwadha. Balaan si raawwadha. Hayyee na dhiisi haa deemeetiin irraa hiika. Eessatti deemtee irraa itti ni sobda. Hin sobu. Soba keeti. Hin sobu. Sobduudhaati. Karaa sobduudha taa'e akka nu waliin tatteenye. Akkana waliin teenya. Eh, Amma irraa hiitu si irra. Irraan hiiku. Doo uleen irraa dhiiseetti. Maaluma isii tana galchitee hojii. Nama akkana si godhe, nama akkana si godhe. Nama akkana si godhe kan akkamitti irra lolta? Hin dhiiftu waan akkana.